رجل من القوم. Namni tokko oromarraa ta'e ni jedhe. Idan nuktiru akka taanan nu heddummeeffannaree jedhe. Qaala ergamaan rabbiin Allahu akbar. Yoo isin heddummeeffattanii kadhattan heddummeessanii kadhattan waan rabbiin heddummeesse isinii kennu turuu guddaa. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح ورواه الحاكم من رواية أبي سعيد وزاد فيه أو يدخر له من الأجر مثله أو يدخر له تكايسا والكايا من الأجر ما ثواب الرأى مثله فكي كسمية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي كانت جرا يقول كجد عند الكرب يرو چنكا يرو دبي چنكا كبت يجو لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم يد لا إله إلا الله الله من ينجر ربهم برا العظيم سقود الحليم يجوني إسا أبسا كان جرجر يجو osoo inni jarjare mata jechuun waa hunda balleessee bara. لا إله إلا الله رب العرش العظيم رب العرش القدوس لا إله إلا الله رب السماوات ربي سمي تربني ورب الأرض ربي جندكي تربني ورب العرش الكريم ربي عرش قدوس متفق عليه. باب كرامات الأولياء أولياء ربي قبروني ربي كرامة كباتو وفضلهم درجة كباتو يا قبروني ربي ققارين كرامة كباتو يا وفضلهم درجة كباتو ثاني. قال الله تعالى ألا تقى إن الله إن أولياء الله جعل لربي يا قبروني ربي لا خوف عليهم والنساء صداتا انجروا يا قياما ولا هم يحزنون والنساء ياكسنجروا الذين إسانوا آمنوا ربي يمنني وكانوا يتقون ربي صداتني بر فلما كان ورقا ويجو لهم البشرى في الحياة الدنيا قد دنيا جرا قمتشو إساني في الجريا وفي الآخرة آخرة اللي قمتشو جرا بيجو لا تبديل لكلمات الله ونججير جرو جج ربي ذلك هو الفوز العظيم سنيجوني ملكي قلت دابري. وقال تعالى ربي نلتني وهزي إليك بجذع النخلة لا فبوتيس تمدرة تلفون نقول وي تلفونكم عشان تما لفبوك كم توفيت أستتك كنوك يتبدي سأتلفبوسو سنينك badiin gama keetiin badiin gama kiyya. Wa'uuzii osoo kan sitti kenneessan fudhadhee maal qaba? Lafa bu'e isin jette telefoonni abadan. Telefoon hedduu beekaa bar qabadhee. Iskiriin isaa kun jijjiiruun 20,000 wayii fedhama. Akkamitti dhaaba dura dhaame dhaamuu isaa maaltu irra ba'e telefoon lafa bu'e sitti miti. Ijoollee kaani kaani kenta kaani kaani kenta. Akkamitti dhaama? Ifiin dhaamu malee eessan dhaamsite na garta? Amata tokko qixaaxa kee telefoona osoo ijaan hin garre deemu. وهزي إليك وهزي إليك وهزي إليك كما كيج سوتشوزي بجذع النخلة بجذع النخلة. لا تلفون اسكمل yoo asiin buute bes ma'a salaama yoo akkana buute fa'a bareeda. Iskiriin lafa buutan telefoon hedduu bitadhee beekaa. Yeroo hunda akkana taanaan ma'a salaama yoo akkana rabbi kanaa ruuhitti si deebisee. Ayeewa wahuzzi ilayki jechuun si deebise maa siin jedhe si naa deebise yoo jedhee buna maal irraa qabdu. 47,000 bitee yeroo telefoona qaldi qaldi seeta. Doolaa 470 jechuudha. Sanuu warra nama qaraasu kanaa miti warri bite warra birootu bite. وهزي إليك كما سوتشوزي بجذع النخلة هنديت مراتنا مريم أبان ربيني. Tusaaqixa alayki isiifi gajjiidi ruxuban ruxaban. Ruxaban jechuun maal feeta muna ustaaz jetti. Maa cabsita waan hin jedheniifi. Aywa ruxaban jechuun munii dhalate jennaan hin barakkan dhalate hin beekna. Munii tokko kana gaafatte waasee kana malee. Ruxaban jechuun asheeta وهزي إليك وهزي إليك وهزي إليك دنيا نور أبدا مال كرانسي أيوة وهزي إليك بتيجوني سجوزي sochoo baddu bakkuma ciniinsuun harkaa si qabdu yaa bajadeen naqlati hundee timiraa gufuu timiraa gufuu timiraa san jechuu. Tusaaqaxa alayka gufuu jechuudhaan dhaabuma timiruma guddaa dhaabbatu baana tusaaqaxa alayka. Tusaaqaxa alayka isii bigajjigdi rutaban jechuun jiidhan timira asheenni jechuu. Rutaban asheenni timiraa sii gajjigaa janiyyan guuramaa nati guurattu jechuu. Fakuliitii nyaadduutti. Fakulii washrabii fakulii nyaadduuti washrabii washrabii dhugii. Osoo kanatti kennee kan hambifadhe maal qaba? Garuu azalli ga'u sunis sanuma. Ammoo yeroo hedduu sitti yeroo kana. Taa ijoollee ittiin kennin telefoona kana qaldii hin godhin telefoona kana jabeeffadhu taa simaan jedha. Waan jaarsi jedhuun jaartii waa xiqqoo tokko bichaa dhageetti. وقال تعالى كلما دخل عليها زكريا المحراب كلما دخل عليها كلما دخل عليها زكريا المحراب سني كرامة كرامة مريم تكريفو سني أمس كرامة مريم كلما دخل عليها ويتمتي سين هندا مريمتي Zakariyaa wayita itti seene isii ijoollee yaa xiqqoo jechuun almihraaba wayituma mihraaba seenu bakka moggaa mihraabatiin isilleen khalwaa qabdachi ibaadaa gooti. Wajadani arga indaa isii biraa rizqan jechuun rizqii jechuun asheeta timiraa jiidha arga. Qaala duuba ni jedhe yaa Maryamu jedhe annaa laki haadaa annaa laki haadaa. Annaa laki haadhaa, annaa laki haadhaa, eessumaa argattee waan nyaattu kana asheetaa tana? Qaalat nuuba jettee, huwa min indillaahi rabbi biraa naa dhufee jette. Inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Inna Allaha rabbi yarzuqu jechuun ni kennaa abbaa fedhee fi rizqii tana. Likkiin maletti kennaafi bakka hin eegannetti, bakka inni hin eegganneef isaan hin eeggannetti. وقال تعالى وإذ اعتزلتموهم mee dubbadhaa waytaa fagaatan waliin jedhan ijoollee warra saabul kaafii sun. Isaanii nama torbaatii fi saree isaanii wajjin sarittii isaanii wajjin saddeeti. Mee yaadadhaa waliin jedhan mee dubbadhaa waliin jedhan waytaa fagaattanii Orma sanii fi homaa ya'buduuna waan isaan gabbaran irraa fagaatan ummataa fi taabotallee irraa fagaatan illa Allaha Rabbi malee. Fa'awuu nuun goraa nuun deemaa ilal kaafii gara godaa nuun goraa ya bultiidhaaf bultii qabee moo takkaa rooba qabee jechuudha. Haya aduun dhidhiitee goda wayyaa barbaadan nuti jeeni yanshuru lakum rabbukum Rabbiin keessan isiniif bal'isa min rahmatii rahmata isaarraa isinii bal'isa. ويهيئ لكم isiniif mijjeessa amrii keessan irraa mirfaqan jechuun booddeen tola jechuudha. Amrii keessan booddee tola isinii godha. وترى الشمس أدوني أغرت إذا طلعت كوسين باتو يا تزاورت تغرت توغرت أنكافيم جتشوني أنكافيم قد سان الرا غرتي كرامة إساني يجو أنكافيم قد سان الرا غرتي Ankaafihim goda isaan irraa gortii. Wa'idaa qoro zaata yamiini gara mirgaatti gorti, haa mirga lafaatti gorti. Wa'idaa qorobat hogguu dhiitullee taqriduhum ijoollee sanii dhiifti jechuudha. Goda ijoollee sanii hin dhiifti, zaata shimaalii jechuun gara bitaatti dhiifti. Hulaan gaa gara qiblaa deebi'e jechuudha jechuudha. Hulaan goda sanii. Suuraa kaafii keessatti dubbannee jirra dubbii gaa taate jechuudha. وعن أبي محمد عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أن أصحاب الصفة والربرندا قالوا يجو أن أصحاب الصفة والربرندا قالوا كانوا أناسا إنسان جتشوني أرمتوك فقراء هداية، وأن النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي قال مرتين يروتكن جديجو: من كان عنده طعام اثنين، namni nyaata nama lamaa qabu، فليذهب بثالث، ka sadaffaa qabatee haa galuuti jechuudha. ومن كان ما عنده طعام أربعة، namni nyaata nama afurii manaa qabu، فليذهب بخامس سادس، nama afraffaa yookaan shanaffaa qabatee haa galuuti. أو كما قال، takka akkuma jedheettu jechuudha. Takka namni nama lama qabu nama sadii naa galatu, shanaa ta'u. Takka namni afuriin galatu jaha, shanii fi sadii haa galuuti jechuun akka duraan jedhe san ta'a. Namni nama lama nama tokko naa galu, wal jidduutti hin nyaattan jechuudha. Namni ammoo nama afur nyaata nama afurii qabu, buddeenni afurii nama shan, nama jaha, nama nyaachisa jechuudha. أو كما قال، takka akkuma jedhe jechuudha nabiin. وأن أبا بكر، أبي بكر، جاء بثلاثة، nama sadi qabatee gale jechuudha. وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي اللي قاليني، بعشرة، nama 10 galatee. Amma ogguu kana waan ta'u namni lama nama sadii naa galatu jechuudha. Namni afur ammoo nama shan, takkaa nama jaha jaha naa galatu, nama 10 walitti haa ta'u jechuudha. أو كما قال، أو كما قال، namni tokko nama tokkoof, namni tokko nama tokkoof. Namni afurii meeqa ta'a? Saddeet ta'a jechuudha. Namni shanii meeqa ta'a? 10 ta'a. Maybe akkas ta'uun ni malti. Akka duraan jedhe san ta'uun ni malti. Nabi ergamaan Rabbii nama sadiin galate. Abuu Bakr illee nama 10n galate. وأن أبا بكر، أبو بكرين، تعشى، iraata nyaate، عند النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii biraa nyaate. ثم لبث، eegasii ture، حتى صلى العشاء، صلاة عشاء صلاة jechuudha. Amma waan ta'u Ayyoo iraata yoo fedhan magriba booda nyaatan jechuu, yoo fedhan ishaa salaata ishaa'ii booda nyaatan, yoo fedhanis tursiifatanii waariyanii nyaatan jechuu. Amma isaan aadatti magriba booda nyaatan jechuu, akkuma uummata biyya teenyaa san gartee. Mana biyya teenyaatu ganama waaree irratti waa nyaatee guyyaa wayii beeka, warri baadiyyaa sun galgaluma nyaatamu iraata akkastu bareeda. Sila akkastu uumanuu akkasii bar. Maaliif jennaan gaastiriikiif jinniin kun tokko illee hin jiru. Nyaanni garaa keessaanii baay'ee hin dalagaa, nagaa ta'a. أيوة فجاء بعد ما مضى من الليل، eegasii ثم لبث، eegasii ni ture، حتى صلى العشاء، صلاة عشاء صلاة، ثم رجع، eegasii ni deebi'e، فجاء jechuun gara manaa jechuu، فجاء ni dhufe، بعدما مضى من الليل، eega halkan irraa deeme nabi bira deebi'e jechuudha. Maashaa Allahu, hayni Rabbiin fedhe sa'a 4, sa'a 5 fa'a halkan keessa dhufe jechuudha. قالت له امرأته، jaartiin isaa ni jetteen: ما حبسك عن ضيافك؟ Haadhuma isaatiin jedhaar, haadhuma haadhan jaartiin jetteen jedhaar, haayyoonni jettee yoo jedhe irra gaarii. ما حبسك ضياف، ما حبسك عن ضياف، keessummaa teetirraa maaltu si qabate, maaltu si argatee turte jetteen. قال وما عشيتيهم؟ Hay, hiraata kennineef eegammaa jedheeni beeyta. قالت، ni jette: أبوا، in didanii bar، حتى تجيء، haga ati dhuftutti، in didan. وقد عرضوا عليهم، nuti jechuun hiraata nyaadhaa jechuu irra finneetiyya, haga inni dhufuutti nyaannu jedhan. Qaala duuba fadhabtu ana ani tiyyaan jalaa dhaabame jedhe. Abdurrahmaan jalaa beeke. Hin lolaani miire. Fadhabtu ana ani ija isaa duraa dhabameeti. Yoo abbaan kee lole akkam gaa Na'iim? Muna yoo abbaan keessan lole akkam? Gaafa itti kaate jalaa dhukattanii mire. Xiqqoma jaartiidhaa dubbatu jaartii homaan godhu. Isin ammoo isin fixaami. Fadhahabtu ana ani ija duraa dhabame ani ija duraa jalaa gore jechuu ani wayitanii dhufe waan inni lolu bee akka itti lolu beeka ani xiqqoo jalaa gore faqtabaatu dhokadhee jedhe. Faqaala in jedhe yaa kunsaru fajda'a yaa kunsar yaa fokkataa fajda'a yaa fokkataa Yaa boogada fajadda yaa gurra kutu gurra kutaa san ka funnaan kutaa ka gurra kutaa san wasabba na arrabse jedhe sare naan jedhe jechuun jechuma namni abbaan ilmaan arrabsu na arrabse waqaala duubanii jedhe kuluu laahanii an nyaadhaa das isiniin jedhinii jedhe aariga nyaadhaatii ilaanii an das isin jedhinii والله لا أطعمه أبدا لا أطعمه أبدا والله أن نياتا كان نيادو هيا نيادا دا ككتجو قال دوبا يدي ويم الله ربي تيكا كني ما كنا نأخذ من لقوة إلا ربا من أسفلها والله كتا تكلي وارم فلنو إلا ربا بركة ملي من أسفلها جلال البركة ملي أكثر منها قدران حتى شبعوا وغيتشون كوفنتي وصارت نتات أكثر مما كانت قبل ذلك قرين القوتمتي يجو حق دوران تاتر والقوتمتي. فنظر إلي أبو بكر، أبو بكر نيات أكل عليه، فقال لامرأته جارتي ساتين جد يا أخت بني فراس يا انت لوري بني فراس warra sanyii achi lakkaawwatee jiru. Yaa intala adaree jechuudha. Yaa intala uraagee. Yaa intala warra gartee sanyii xeer maali gosaa. Yaa intala warra gartee hawattuu. Yaa intala warra sikkoo. Yaa intala warra mandoo jechuudha. Akkas akkas godhee jechuudha. Achi ilaaleeti maadhaa nyaanni akkana ta'u kun maali jette. Qaalat laa walaa qurrata aynii hiya. لا أن بيكو قرة عيني تسيجتي ياتي لهي الآن أكثر منا قبل ذلك بثلاث مرات والله تسيجتي يا كمجودي يعني أغريف وانا سكايرة حق قريتنا نقول أنا ما دي سر حركة سدي barakatee jira jette. Faakala min Abuu Bakrin Abuu Bakrin itti siqee nyaate jechuu kakuu dhiise. Waqaala duuba jedhe innamaa kaana dhaalika min ashayxaani an akkasi kakatuun sun shayxaanattu aara na buusee jedhe. Yaani yamiina thumma akala minhaa luqumatan eegasii kutaa wayii liqimsaa wayii irraa fudhateeti thumma hamalahaa eegasii qorii san fuudhee deemeenii gama ergamaa rabbii فأصبحت عنده إذا برأت بريده وكان بيننا وبين قوم عاض nuufi orma tokko jidduu baallama wayiitu jira فمضى الأجل qaxaroo sun hin dabree. فتفرقنا 12 رجلا نما 12tti addaan babbaane مع كل رجل منهم أناس jechuuni namuyyuu nama jechuun nam tokkichuu nama hedduu qabatee deeme nama hedduu wajjin jira. الله أعلم rabbittu beeka كم مع كل رجل namuyyuu nama meeqattu wajjin jira hin bayne. فأكلوا منه جميعا namuu qoreessan irraa nyaate akkasumatti oo'ituu jechuu hin qabbanoofnellee nabi bira geessanii nabiin irraa nyaatee faamilii nabii irraa nyaatee fuudhanii nama 12 bira jira. Namni 12 sun namuu saahiba isaa nama meeqa meeqa geessee nyaatee as deebisee guyyaa san guutuu akkasuma nyaataa oolanii tuni karaama Abuu Bakriitii jechuudha. وفي رواية رواية تكت أبا بكر قال لعبد الرحمن عبد الرحمن جده دونك ضيافك كيسما كيسم سيسي جدني keessummaa quba qabadhu jedheeni دونك ضيافك keessummaa quba qabadhu jedheen. Duunaka diyaafaka keessummaa quba qabaadhu. Fa-innii munxaliqun anni deema gama ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam. فأفرغ من قراهم قبل أن أجيء فافرغ راawwadhu min qiraahum keessummaan bulchaa isaanii jechuudha bulchiinsa isaanii edana halkan hiraata namaa kennuun qiraa jedhaniin faffurugh raawwadhu jedheen min qiraahum bultii isaanirraa jechuudha kun akkas bultii isaanirraa bultii jechuun waa sadii takka nyaata si godhanii si qaluu haa taatu si buqqisuu haa taatu nyaatuma kaanuu si godhuu haa taatu walumatti bultii jedhama. Ta lammataa bultii sii kennuu bakka ati bultu lamami sadaffaan si haasofsiisuu jechuu keessummaan si waarisiisuu sadeenuu feeti. Amma inni ka baanu kam keessummaa nurraa haasofsiisi jechuu achi bulan silaa isaanuu nurraa nyaata kenniif jechuu. Fafruq raawwadhu min qiraahum jechuun bultii isaan irraa jechuu jiraata isaanii jechuu qabla an ajii'a osoo an hin dhufne. فانطلق عبد الرحمن فانطلق ندم يا عبد الرحمن فاتهم بما عنده nyaata gaa waan bira jiru fide jechuun waan mana jiru fide jechuudha. Achi ol dabree egaa aayyoo isaa irraa fide. Faqaala duuba ni jedhee axcimuu axcamuu nyaadda axcamuu nyaadda jedheeni faqaaluun jedhan. Ayna rabbu manzilinaa eessa jira abbaan mana keennaa kun? Qaala duuba ni jedhe axcamuu nyaaddaa itti dhiisaa. Qaaluu ni jedhanii ma nahnu biaakiliina nu ka nyaannu waa hin taanee bar hatta yaji'a rabbu manzilina haga abbaan mana keennaa kun dhufutti. Qaala ni jedhe iqbaluu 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 anna qiraakum nurraa qeebalaa bultii teessan jechuu. Nurraa qeebalaa bultii teessan waan edan ittiin bultan hiraata keessan. فإنه شانيني فإنه أبو بكر إن جاء يودف ولم تطعموا إسني وأن نياتني يودف حاجة ويتسنيت قوقة تائه تيتني إسني جرت يودف أجابو لنلقين منه إسرى دبي ببدر نكون ما hedduu dubbii babadduurraa nu qunnama egeruu nutti aaraa jechuudha. فأبوا إن ددن فعرفت نبيك أنه يجد علي كنينتي دلن نبيك يا دفيتو أبا سبنا فعرفت أني بيك أنه يجد علي يودف كنينتي آرو نبيك فلما جاء ويت أبو بكر دوب تحنيت عنه أني كرر غوريا إسا درا غوري. فقال نجد ما صنعتم أكم غوتن كيسما جد. فأخبروني وديسني به فقال نجد يا عبد الرحمن جد. يا عبد الرحمن جد فسكت نجلس ويتا غري نما جلا ديدون نجرتي نعيم تن دغيتي نما جلا انديدين دغيتي مخالد دغيتي نجلا انديدين abbaa yaamutti jiru jalaa callise. Dubbiin tolle asin deemu mire wanni gaariin asin deemtu. ثم قال يا جد يا عبد الرحمن جد فسكت جد ما جلست. قال نجد يا غندر yaa fokkataa yaa gowwaa yaa dhamaa jechuu yaa gowwaa yaa dhamaa jechuu yaa fokkataa yaa gowwaa yaa dhamaa. Yaa kuntaruu yaa gowwaa yaa dhamaa doofaa jechuu yaa gowwaa yaa dhamaa yaa jazbaa jechuu jechuma hunda ta'a. Aywa jedhamee duna jalaa bade bakki kaa'uuti. Aqsamtu alayka kakadhe rabbiin sitti in kunta tasma'u sawti yoo sagalee tiyya dhaga'utti jiraatte lama jiitti akkana dhuftu akka gabbaatu kakadhe gabbaate moo gadi hin baatu? Naan jedhe faqaraytu akka ta'u dhabeetii gadi ba'e faqultu ni jedhe. Irrifatee gaa sal adyaabaka kunoo keessummaa ta'e gaafadhu nuti waan takka hin balleessine jedheenii jedhe. Faqaaluu duuba ni jedhan sadaqa dhugaa hime jedhan. Ataanaa biyyi nyaata nuu fidee jira faqaala nu maddidee jedhan. Faqaala Abuu Bakriin ni jedhe intan naman tazartumuuni maan eeydan duuba jennaani wallaahi rabbitti kakadhe. لا أطعمه الليلة أن يلكن إذن نياتا يوسي وجن نيادو. فقال الآخرون أنبتوني اللين جن والله لا نطعمه حتى تطعموا أكن يكونوا أكي سري ريف. Kakatee inni jennaan dhiisanii akka waan nyaatanii godheemi akkana sirri. Eegasi nyaata barakate agarraan nyaate. Jechuu ta'a akka reefuu sanitti jechuudha. Wallaahi haga ati nyaattutti nullee ni nyaannu jedhe. Nyaannu jenne jedhaniini faqaala al-aakharu ambilleen ni jette. Wallaahi laa nax'amu hattaa tax'amu wallaahi hin nyaannu haga atin wajji nyaattutti. Faqaala hin jedhe waylakum yaa badii teessan maalakum laa taqbaluuna annaa qiraakum maaliif firaata keessan bultii teessan nurraan qeeballe haati xacaamaka nyaata qabdu mee as fidi jedhe. فجاء به ندفنين فوضع يده harka keessa kaa'e. فقال بسم الله ni jedhe الأولى من الشيطان تدرى شيطان الرأي فأكل ni nyaate وأكلوا ni nyaatanii. Waan na fakkaattu an amma wallaale kakateemi sirriin akkuma kana. Eegasii nyaanni barakannaan deebi'ee ka duraan kakate nyaatee jedhe akka reefuu sun. Okay. Duuba nyaateeti nyaatee waan dhufeef jecha takkumaa lama bichaa kutateeti gaa isaanumaa eegaluuf jecha akkana namaa eegalu. Haya isinii eegale bismillaahi nyaadhaa jedheeni dhiise. Dhiiseeti irraa taa'ee isaan ilaaluutti jiraami. Amma jarri itti buutee nyaatte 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 nyaanni ima guddate ima guddate. Ajaa'iba namatti taate. Haadha manaa yaaman si maali qoreen jennaan wallaahi an haga reefun isinii fiderra harka sadii heddummaate jedhe. Ajaa'iba jedhe. Akkasitti dubbiin ajaba taanaan deebi'ee nyaate jechuun illee barakamaafuu jechuudha. Dubbiin akkan amma jedhu kanattu sirrii haa wal maaquul akkanattu sirrii. متفق عليه قوله خنثر jechuun الغبي gowwaa jechuun qawmaan bayna الجاهل wallaala jechuun dhama'aa jechuun فجدع jechuun shatamahu ni arrabse jechuun والجدع القطع ta gurra kutaa ta funnaan kutaa jechuun يجد عليه jechuun يغضب naddallana jechuun akkasuma fassarre. ولله الحمد والمنة وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم. والله نعيم بنadhume.